Dhiiroo nagaa inni san badhaadha. Okay, har'a wanni nu irraa dubbachuu deemnu waa'ee fayyaa kennaati. Waa'ee fayyaa kennaa wanni nu irraa dubbannu akkuma beekamu biyya keenya keessatti imaammanni fayyaa yookaan poolisiin fayyaa dhibee irratti xiyyeeffata. So kanaan wal qabatee hojiin bal'aan hojjetamee jira. Bu'aan gaariinis argameera keessumaa akka Oromiyaatti yoo fudhanne jechaadha. So dhibeen amma ani irraa dubbachuu deemammoo waa'ee dhibee dhukkuba daddarboo odoo hin ta'in waa'ee dhibee umrii guutuu chronic disease jedhan. Chronic disease keessaa dhibeen har'a ani irraa dubbachuu barbaadu dhibee sukkaaraati. Dhibeen sukkaaraa kun biyyi keenya keessatti keessumaa Oromiyaa garmalee babal'achaa jira. Nam hedduus fixaa jira jechaadha. Silent killer. Kanaaf dhibeen kuni yoo nu qabate mallattoon isaa maali? Tokkoffaa hedduu nu dheebochiisa, bishaan guddoo dhugnaa, garmalee beelofnaa, nyaata deddeebinee daddafnee nyaannaa. Sababa kanaan wal qabatee kiiloon keenya baay'ee dabalaa hin furdannaa. Kaan ammoo dadhabbii naf keenya irratti mul'ata jechaadha. Kun mallattoo muraasa. Yoo waan akkana ofirratti argine dafnee gara mana yaalaa deemnee ilaalamuu qabna jechaadha. Kaani dhibee kana mana yaalaa deemnee kan ilaalamnuuf walama. Tokko otoo nuun qabatin cheekaappii godhuuf. Otoo nuun qabatin cheekaappii yoo ka godhanne taate akkanuma dandhee ka ilaalamne taate by default akka tasa ta'ee sukkaarri keenya cheekaappii godhanii dhiigii keenya qoratamee yoo 125 ta'e sukkaara nu qabachuuf waan deemaa jiruuf gorsa gahaa irraa fudhannee otoo qorichi irra hin taa'in gorsi sun fudhannee dhibee kan ofirraa ittisuun hin danda'amu jechaadha. Inni lammaffaan yoo nu qabatoo yoo kan nu qabate taate fakkeenya 150 140 jalqaba irra yoo nurra mul'ate ammas hakimiin gorsi nuu kenna sun yoo dandeenye yaalamne keessa ba'uu dandeenya baane yoo hin dandeenye taate ammoo hakimiin maal nu godha qoricha nu ajaja qoricha fudhachuu jalqabne jechaadha. Warri qoricha eegallee fi hin eegalinillee ammoo waan armaan gaditti anamni santiimu kana itti fayyadamuu qabdan. Warri qoricha gubbaa jirtanilleen waan anamma armaa gadi akkaataa isan ofirraa ittisuu dandeettaniin isanii him kana yoo fayyadamtan qoricha keessan fudhachaa sukkaara keessan control godhuu hin dandeettan jechaadha. Warri hin qabamin ammoo kan boundary gubbaa dhuftan yoo waan kan fudhattanii waan anamni santiimu kana gorsa kan yoo fudhattan sukkaara irraa biliis ta'uu dandeettan jechaadha. So tokkoffaan ispoortii guyyaa yoo xiqqaate daqiiqaa 30 hojjechuu qabdan. Kun jechuun like biskileet oofuu dandeettu, utaaluu dandeettu, miilaan daqiiqaa 30 karaa dheeraa deemuu dandeettu. Yoo kan gootan isaan gargaara jechaadha. Lammaffaa nyaata keessan fooyyeffadhaa. Dur garmalee wanni nu nyaannu foonii dhadhaa itittu waan akkasiiti. Amma bariinuu bara waan akkasii nyaatanii miti inni nu hin jiru. Kanaaf barii bara amma kuduraaf muduraa nyaataa waan taateef nyaata keessan garana jijjiirradha. Kuduraaf muduraa akka dansaa fayyadama. Inni itti aanu warri sukkaara garmalee dhugdan, warri laslaasa garmalee dhugdan, warri nyaati keessan daabboon itti baay'atu, paastaa, ruuziin, mokorooniin itti baay'atu waan kan xiqqeeffadhaa. Sukkaara inumaayyuu yoo dandeettan otoo dhiistanillee waan miti ammoo ofirra xiqqeessaa. Nyaata keessan keessatti wanni kun diqqaachuu qabda. Akka durii sunitti nyaachuu hin qabdanii xiqqeeffachuu qabdan. Torbaan sagantaa nyaachuu qabdani. Kaan warra alkoolii dhugu, warra sigaaraa xuuxu yoo dandeettan sigaaraa keessan dhiisaa. Alkoolillee dhiisaa. Wanni lubbuu teessan isanii caalii hin jiru.
So yoo dandeettan dhiisa. Yoo dadhabdan immoo diqeeffadha. Maalinnaan alkooliin sukkaara keessan ol kaasa. Sigaaraan insuliinii keessan ol kaasa. Kun ammoo dhibee lubbuun taphaa miti. So kanaaf lubbuu keessa yoo barbaaddan kan godhachuu qabdan. Kaan ammoo hirriiba gaarii rafuu qabdan. Galgala hirriibii yoo santu dhufe hin taa'inaa. Warra otoo mugdanii zimmattanii tateettanii jirtan. Hirriiba dhabuu jechuun sukkaara keessan irratti dhiibbaa uumuu jechaadha. So kanaaf hirriiba dansaa rafaa. Kan itti aanu bishaanlee akka dansaa dhugaa. Bishaan dhuguun naf keessanii waan barbaachisuuf isaan gargaara jechaadha. Kabiraa xiinsammuu keessan akka dansaa eegaa. Sammuu keessan warri waan xiqqaaf waan guddaa cufatti aartan amma eegii sukkaarii akka isaan qabisan timan aaru lolu dallanuu iyyuu hin barbaachisu. Wanni fayyaa keessan caala hin jira hin jiru. So namni fayyaa ofii jaalatu gartee waan kan irraa of qusachuu qabdan, xiqqeeffachuu qabdan. Ka ittaan warri qorichi gubbaa hakimiin isan kaa'e qorichi keessan addaan hin kutinaa. Qorichi keessan yeroo eegaddaa akka dansaa fudhadhaa. Inni dhumaa wanni ani isan gorsu jiji'aan namni kamiyyuu baadiyyaaf diriilleen ka barateef kan baratinilleen jiji'aan qoratamaa. Wanni isan qoratamtaniif walam warri qorichi irra jirtan sukkaara keessan akka ol hin kaane kontrool godhu akka dandeettaniif. Warri ammoo sukkaarii isan hin qabin akka sukkaarii isan hin qabne daftanii gorsa kan fudhattanii ofirraa ittisuu akka dandeettan cheekaappii godhadhaa. Biyyi keenya keessatti almost all percentii 90 namni dursi dhaqee akkanuma qoratamin jiru. Namni kan qoratamu eegii dhukkubee hakimii dhaqe qofa achitti of argachaadha. So kanaaf ardhaaf kanuma isaniin jedha. Wanni ergaan kun yoo isan tole dhiiroo sheer godhaa.